Akkuma san abbaa sheeka yookaan ammoo sheeka keenya sarree fuutana ziyaaree dhufnee Sheek Qaamus Adameeti. Ulamaa'ileen birootis warri biyyoota addunyaa kana keessa bakka gurguddatti argaman hedduun nama isaanirraa baratee asirraa bakka biroo dhaqe. Seenaa isaanii keessatti muftiin guddaan Afrikaa Dr. Jeelaan akkaataan isaan irratti ol baran seenaa sheeka keenyaa barreessuutti osoo jiranii bakka adda addaati olii funaannatanii seenaa sheeka keenya kanaa osoo barreessanii seenaa san ishee godhachuudhaaf jecha sheeka keenya irra bilbilan gaafa jalqaba ol baran. Ani akkana akkana seenaa keessanii barreessuu jira kan jedhamu irratti jechuudha. Ulamaa'ilee gurguddoo kanaatiitu seenaa isaanii beekaa, nuti hedduun gaa dhaloonni ammaa kun qaamallee walitti aannu seenaa isaanii irraa waan beeknu hin qabnu. Yeroo waan kana jedhu maal haasa'uu jira jechuun keessa waan shakkii hin qabne afaan sheekarraa waliin dhaga'uuf deemna. Sheeyni gabaabsee seenaa isaaniirraa gaggabaabsee sheeyni akka nuuf dabarsu sheeka keenya waliin turtii gaarii. Ani jalqaba gartee barnoota kiyyaa himuu yoo taate, abbaa kiyya irrattiin ilmi fiqii qaba. Ilmi fiqii hajaamu. Abbaan kiyya Sheekh Abdurrahmaan Muhammad Mixee hajaaman. Sheekh Muhammad Sheekh Abdurrahmaan. Muhammad Mixee kan jedhaman. Akaakayyuun isaanii isaan irraan bara jalqaba gartee barachuu ture. Waan isaan beekan irraa baradhee jennaan, ilmi biraa ilmi arabiyyaa ka jedhamu kana qara'inaan jedhanii, achirraa dura dammara dawwittiin fanni arabiyyaa kana jalqabe. Shee Ibraahim Ayyirtii kan jedhaman, biyya Ayyirtii jedhamu tokko ta'anii dawwii keessa achitti jammareetiin jalqaba achirra jammaree, achirraa deebi'ee ammas biyya keenya galee achi Sheek Kadir ka jedhaman, Sheek Kadir Busuqaa ka jedhaman, isaan gariin isaanii Jiidhaa Arsii, isaanittis gartee waan Rabbi qaddare qara'ee, achirraa booda Sheek Abdurrahmaan isaan jedhaman ka Awwaaree ka jedhaman achirratti hanga amata 9 takka waan goo takka achirratti qara'uudhaan, achirra tarkaanfadhee mallee ilmi hadiisaa hin barbaada jee asiin akkana dabree karaa Calanqoo kana Shi'ii isaa kan jedhaman tokko irratti jammare wanta salaata kana achi qara'ee, achirraa booda Sheek Ibraahim Haxuree Isaaman jedhaman. Isaan sun immoo seenaan isaanii arabiyyaa jalumarraa haga gubbaatti baratanii jiran. Eegas ilmii fiiga kanatti deemanii baratanii jiran. Eegas itti deemanii ilmi hadiisaa gartee baratanii jiran. Beekamoo isaan irraa hadiisa hoggaan qara'ee jiru, waan Rabbiin qaddare qara'ee hoggaan deemu, san booda gaa hamileen kiyya dheeraa odoo ta'u, qadarii Rabbii Caffee Aleena keessa godhee achirratti qaraasisuu jammaree. Jalqabni gartee duba darasaa kiyyaa Sheekh Muktaar Abdallaa isaan jedhaman. Isaan san turan, isaantu duree gartee kanarraa qara'uu ture. Sheekh Muktaar Abdallaa. Sheekh Muktaar Abdallaa. Muktaar Birbirtii. Muktaar Suudii jechuudha. Ee, isaan. Isaan. Isaan irraa gartee duba isaanii wajjin iddoo turru saniin haga ammaan tana amata 56 biyya Caffee jedhamu, aanaa gartee Habroodhaa kan jedhamu keessatti amata 56n karaa isaa ture. Karaa gabaabatti. Achiidha. Dargii dura waggaa meeqa barsiise? Dargii dura zaman Hayilasillaaseen odoo jiru amata 3n barsiise. Naafi Sheekh Adam Caffeedhaa guyyaa tokko akka waan gartee biyya sana qubanneeti. Anis Ramadaan Caffee dhaqeetiin, isaanis Shawwaal dhufanii, Shawwaal keessatti biyyi nu qaadhimatte, anis qubadhee isaanis qubadhee, haga Rabbi nu wajji jiraachisu wajji jiraannee jiruu gaarii isaan dabran. Hanga ammaa gaa anis tattaafanumatti hin jira haga humna kiyyaati. Seenaan kiyya kana ture. Karaa gabaabatti. Ulamaa'ilee warra akka Sheekh Ahmad Abroo kan ta'an. Kun ifaan warraan hin barsiise. Iddoon dhaloota keessanii eessa? Iddoon dhaloota kiyyaa Calanqoo, biyya jallaga dhuqqee kajaan achittiin dhaladhee. Abbaan kiyya aalimaa achirraa biyya itoo kan dhufanii turan. Dhaloonni kiyya achi. Ammoo teessumti kiyya, guddinni kiyya.